Nagaasaa yerootti mootummaa nu bulcha jennee itti amanne dhaaba bakka nu bu'a jennee itti amanne yerootti itti adda baafannee filachuuf jennutti deemaa jirra jechuudha. Hunda dursaa filannoon kun filannoo tasgabbii qabu akka ta'uudhaaf namni kamuu kan na ilaallata jedhu dhimma nageenya filannoo kanaatti akka nam tokkootti dursee bakka bu'ee yookiin ofiin of ta'ee dhimma nageenyaa isaa irratti hojjechuu qaban jedha. Darbee filannoon kunii guyyaa kaardiin kenname kaasee haga xumura isaatti hordofee kaardii isaa seeraan fudhachuu buufata filannoo dhaqee filachuun mootummaa gara fuulduraatti bakka na bu'a galmaa kaayyoo koof karoora koo nageessisa jedhee irratti yaadee irratti hojjechuutii qabaan jedha. Amanuu Dhangiyaan jedhama. Filannoon kun kan inni geggeeffamuu qabu karaa dorgommii irratti karaa hundaa'een haqa qabeessa karaa ta'eenii paartilee hundumtuu karaa carraa argatanii bilisa karaa ta'anii fi karaa diimokiraatawaa ta'eenii carraa kanatti dirree diimokiraasiin bal'atee fi dirree dorgommii kanattis akka paartii kamittiyyuu dorgomee filannoon geggeeffamu nagaa diimokiraatawaa kan ta'ee fi kan uummanni borii abdii itti horatuu fi abdii kanas kan uummataaf galmaan ga'uudhaaf carraa kan banu ta'uu qaba jedhee yaada. Filannoon kun karaa naga qabeessa ta'een karaa diimokiraatawaa ta'een akka inni geggeeffamuu fi gahee isarraa barbaadamu taphachuu danda'u turre jiraachaa. Takkaaleen Shifarraan jedhama. Lammiin kamiyyuu biyya isaa nama geggeessuu nama guddina biyya isaa itti ufsiisu kaa'achuun dirqama ta'a. Kana keessatti filannoo marsaa torbaffaa kana keessatti lammiin kamiyyuu karaa nagaadhaan karaa diimokiraatawaadhaan akka inni xumuramuuf nageenya isaa irrattis hojjechuu danda'u turre jiraata jechuudha. Sababni isaa dhimma biyyaati. Dhimma waliiniiti wanta ta'eef dhimma waliinii kana irratti nageenya isaa eegsisaa filannoon kun karaa nagaaf karaa qajeelaaf diimokiraatawaa ta'een akka inni gaggeeffamu gochuutu irra jiraata jedheen kana yaadu. Filannoo marsaa torbaffaa kana bifa gaarii fo'aa ta'een akka dhuunfaa kootti kanan eegu. Even dhuunfaa koo darbee akka maatii kootti illee kanan eegu. Maatiin koo anis kaardii kana fudhannee biyya keenyaaf waan ta'u guddina biyya keenyaa gara fuulduraatti hin buuta jennee kan amannu filachuudhaaf qophii guutuu xumurree jirra jechuudha.